Iyyaan qabaa yaa Rabbii koo iyyata rakkoo tiyyaati, murtiin tanteen himi hooyti kaffitanya firdi beeti. Hangaan deddeemee naannaawe dhadhawee hulaa namaati, naaf dhiisiraa Rabbii kiyya annamaa na duraa taati. Naaf dhiisi yaa Rabbii kiyya annamaa na duraa taati. Naaf dhiisi yaa Rabbii kiyya hiriin hundi sumaan taati. Ufeetiin gara adda addaa na qabi harkaan sillaadha, garaan muradhu Rabbii koo abdiin tanteetiin jiraadha. إن مسنا الضر أو ضاقت بنا الحيل فلن يخيب لنا في ربنا أمل، وإن أناخت بنا البلوى فإن لنا ربا يحولها عنا فتنتقل. الله في كل خطب حسبنا وكفى، إلى الله نرفع شكوانا ونبتهل. من ذا نلوذ به في كشف كربتنا ومن عليه سوى الرحمن نتكل. خزائن الله تغني كل مفتقر، وفي يد الله للسؤال ما سألوا. وسائل الله ما زالت مسائله مقبولة ما لها رد ولا ملل. فافزع إلى الله واقرع باب رحمته، فهو الرجاء لمن أعيت به السبل. وأحسن الظن في مولاك وارض بما أولاك، يخلو عنك البؤس والوجل. وإن أصابك عسر فانتظر فرجا، فالعسر باليسر مقرون ومتصل. وانظر إلى قوله ادعوني أستجب لكم، فذاك قول صحيح ما له بدل. كم أنقذ الله مضطرا برحمته، وكم أنال ذوي الآمال ما أملوا. يا مالك الملك فادفع ما ألم بنا، فما لنا بتولي دفعه قبل. فأنت أكرم من يدعى وأرحم من يرجى، وأمرك فيما شئت ممتثل. Yoonii fi rakkoon nu tuuyte, duniyaan tun nu dhiphaatte, malaa falli nurkaa dhuumus gabrichi yoo ammam rakkaate, sihitu furaa rakkoo isa yooniif dhufee si waywaate. Naaf mijjeeysi yaa Rabbii koo meeqaan tamiifuu ni goote. Hangaan duniyaa dharra jiru meeqaan tamiin harke aani, warri mijjateef martiinu hundinuu suma biraani. Arjummaatee waan hin harke si argachaan jiraani, arjummaatee waan hin harke si eeggachaan jiraani, arjummaatee waan hin harke si eeggachaan jiraani. فلا ملاذ ولا ملجأ سواك ولا إلا إليك لحي عنك مرتحل. فاشمل عبادك بالخيرات، إنهم على الضرورة والشكوى قد اشتملوا. يا رب عطفا، فإن المسلمين معا مما يقاسون في أكبادهم شحل، وقد شكوا كل ما لاقوه من ضرر إليك يا مالك الأملاك وابتهلوا. فلا يردك عن تحويل ما طلبوا جهل لذاك ولا عجز ولا بخل. يا رب وانصر جنود المسلمين على أعدائهم وأعنهم أينما نزلوا. Shukrii Rabbiitti jirjiira isaan rakkoo nama fuura. Kakuun Ibliis gaafa duura beeyte moo hin beeyne duura, laffaatiinsaa yeroo maara dhorkuu fi shukrii Rabbiirraa dabalachuu feeta taanaan Rabbuma keeysan shakkaara. Bu'aa ati shukriin heeltu tirfiinsaa sittiin haaftu, asittis bu'aa siif buufte. Borullee akka milkooytu senqii tanaan sii guduunfe akka irraa fayyadamtu. Sinqii tanaan sii guduunfe akka irraa fayyadamtu.